السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو challenge keessanii marsaa ja'affaadhaaf as geenyee jirra. Ilaallee walitti deebina inshaallah. Walumaan ilaallu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما جمتت جلدمت كينيا كنا مني challenge لين كنا ما سيني كنا ما كان لقى هجرة الله كنا ما دلائل ركض ميول غيرة amma kana kuna magara wal gahira dada wal gahira wace ta ba fita jira amma zai ga insha Allah na jajjabe sati إن شاء الله رب سر جانته من النور كم يزلنا بدنا من تمر له Leeki yaa kana dhageessan gammachuu wayni isinii fidee dhufe warri sheer gootanii fi namoonni fooloo gootanii nutti dabalamtanii kaayidii guddoo of keessaa qabdi. Anaan qixa akka argattan ni beeytanii ana kan taabaa jiru wal qixa akka argattan ni beeytanii mee ragaa xiqqoo wayni isinii dhiyeessaa. Zabana nu sahaabotaa yookaan zabana rasuula alayhi salaatu wassalaam yookaan immoo zabana nuyin duraa keessaa mootummaa biyya bulchu tokkotu jira. Mootummaa biyya bulchu tokkotu kalimaa rabbii bareedduu wayii dhaga'ee gammade. Jecha maal jedhu? Jecha man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna jecha jedhu wayii yookaan immoo jecha gartanii nama mana kan koo ijaare jannata keessatti mana isaaf ijaare jecha jedhu wayii dhaga'ee mootummaadha. Mootummaa biyya bulchu ajaja baase masgida tokko ijaaruuf ajaja baase namtu akka keessan buufanne jedhee masgida kana jammarsiise. Masgida kana ijaaramee xumuramee ba'ee gaafa jedhu eebbifamee keessa salaatamuu gaafa jammaru rafiitiif gachiisee manaama bareedaa wayii arge. Manaama gamoo guddaa yookaan immoo fooqa guddaa lama kadaaba yookaan warqeedhaan ijaaramee gad dhaabate argee manni kun tokko keeti inni kun kan keeti inni kun immoo kan haadhaa baluutii jedhameen. Inni kun kan keeti inni kun kan haadhaa baluuti jennaan haadhaa baluu kan jedhamtu naa barbada jedhee ajaja baase namichi. Akkamitti na tuffatti immoo ajaja kan koo maalanii hin dhawwanne nam tokko keessan buufanne hin jenne barbaadaa fidaa jennaan barbaadamtee qabamtee geeffamte. Gaafa dhayxu qaalitti nama humna qabu miti nama horii illee qabu miti. Nama humnaan illee waa keessa buufachuu danda'u miti namallee qabeenya illee keessa buufachuu danda'u miti. Amma gaafa kana gaafatamtee qoratamtee dhabanii dhiisanii ergasii booda waa yaadatte qaalittiin hun lagaa osoo bishaan waraabbattee galtu gaaf tokko gaala dhagaa masgidaa baatee deemaa jiru kana bishaan obaafte. Kanumaaniyyi rabbiin jannata siidhaa kenne. Kanumaan namicha mili'eena yookaan bili'eena gadi gannaqee masgida kana ijaaree xumure kana wal qixa rabbiin isii argachiise. Niyyaa qofaa miti sheeriin keessanii fooloon isin gartanii akka nama jajjabeessaan keessa kun kaayidii guddoo qabdi isiniin jechuufan jedhe. Isiniif gaggabaabse garuu akkanaa miti akkaataan isaas ilaallee akka itti miidhaskanii haasa'antu jira. Yeroo biraatiif isinii dubbadha inshaallah. Inni lammaffataan intala tokko intala Yahudaa Banii Israa'el keessa osoo karaa dheeraa deemaa jirtu bishaan dheebotte. Bishaan dheebottee karaarraa gortee bishaan barbaaduudhaaf karaarraa gorte. Karaarraa gortee boolla wayii keessatti argitee gadi buutee dhayxee dhuyitee ol baatee yeroo jettu sareen tokko harganaa itti dhufe afaan banee. Sareen kun akkuma nama bishaan dheebodhe cinqamatu cinqamaa jira jettee saree kana ofitti waamtee boolla sana gadi buutee caammaa isiitti waraabdee ol baaftee saree kana bishaan obaafte. Kanumaan rabbiin gartanii rahmatummaa isiin saree kanaaf oolteef jecha rabbiin islaama sii godhee jannata siidhaa kennee azaabarra rabbiin isii hattaqe. Kanaaf namni gartanii jecha kana dhageessanii jecha chaalenjii hunda keessaniif kenname chaalenjii yookaan sheer gochuudhaan yookaan immoo malleedhaa nutti dabalamuudhaan isinii kenname kana warri hojjettaa jirtan namni keessootti jechaadha gammaddanii yookaan immoo garaa laaftanii miskiinni gammaduu fi nyaattee dhugdee argalfachuun isii argalfii keessan ta'ee gammachuutti qabdan kun
wallahi khayrii guddu khayriini niyyaa qofaanii miti rahmatummaa isin waan tokko rahmatummaa gootaniinis hin argamti niyyaa qofaanii miti isin niyyaan bakka kamitti oolti beeytanii niyyattanii yoo bakka sana ga'uu baattan niyyattanii waan sana yoo raawwattanii xumuruu baattan yoo argamte yoo jechuu baattan akka waan hojjettaniitti rabbiin gartanii isin maaliif niyyaa keessan sanaan akka waan isin hojjettaniitti rabbi isinii katabaa kanaaf obbolawwan keenya sagalee isinitti dheeresse dhiifamaa viidiyoon kun vaalaarii baasee hin jiru nama hedduu bira ga'an jiru nama hedduu takka nama kumaa ol ilaale namni ilaale hin jiru viidiyoo kana nama kumaa ol namni ilaale hin jiru garuu namni fooloon irraa qabu nama kuma kudha waanquu ta'ee jira osoo vaalaariin isaa ol kaatee sila nama amma kana bira nama fooloon irraa qaban kana bira iyyuu silaa hin ga'a amma immoo isin immoo kooppii linkiidhaa fi sheerii keessan ammallee jajjabeessaati inshaallah kanaan booda bakka mana itti galanii jennaan qorqorroon irra buutee itti waraamtee keessa ol galanii keessa jiraachuu gaafa jirri eegalan isin agarsiifna inshaallah akkuma jenni arafaa kana keessatti baasaa jiru waan ta'eef jajjabaadhaa isiniin jenna baarakallahu fiikum akkasumas immoo chaalenjiin akkanaa kun miskiina osoo gargaartanii baay'ee gaarii natti fakkaata waan khayrii kana gaa lallaafinaa sheer gochuu fi kooppii linkii gochuun dadhabinaa isiniin jenna jazaakumullahu khayran wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh